tarjamaa mu'allifeedha baratuuni nu barbaachisa. Abbicha kitaaba kana qopheessee abbicha kitaaba kana barreessee waa'een isaa baratamuu qaba. Kitaaba abbaan barreesse jiru tokko abbaan barreesse namni barreesse beekamu tokko seenaan isaa baratamuun barbaachisaadha. Tarjamatul mu'allifi jedha. Fuula PDF fuula 13ffaa irratti jechuudha. Tarjamatul mu'allifi jechuun history profile jechuudha. Akkama waa'uma xiqqoo wahii abbicha kitaaba kana walitti qabee qopheessaa kana history isaa yookiin profile isaa seenaa isaa guututti illee yoo keessa gadi seenuu baanne hanga ta'e wayii xiqqoo irraa dubbachuu jechaadha. Ismuhu maqaa isaatii fi wanasabuhu sabasaa yookiin gosasaa jechuudha. Maqaan baramuu qabaa. Sabni isaatis beekamuudha. Huwa al-imaamu al-caalimu. Abbichi kitaaba kanaa abbichi umdatul ahkaam qopheesse yookiin barreesse kaa'e suni al-imaamu jechuun hayyu duree. Al-caalimu beeka al-xaafidu isa hadiisa 100 haffaze jechuudha. Haafiz warri jedhamu kun ammoo nama hadiisa waa xiqqoo hafazee miti bara. Al-kabiiru jechuun guddaa inni. Nama guddaadha. As-soodiqu isa dhugaa himu jechuun maaseesee. Al-qudwatu jechuun jala deemamaa yookiin isa immoo hordofamaa jechuudha. Isa qudwaa itti hidhatamu tokko jechuudha. Nama cimaadha. Hordofamaadha. Itti hidhatamaadha. Yaada isaa fiqihiin isaa kanuma qabatamee deemamu. Al-caabidu isa rabbi gabbaru. Al-athariyyu jechuun isa maaseesee hadiisa baratamirra dhaabbatu jechuudha. Athar jechuun amma ilmi warra duraarraa baratamte san hadiisa warreen duraarraa baratame kanuma ergamaarraa baratame sani almuttabi'u jechuun ka ergamaa hordofu jechuun maasisinummaan. Caalimul huffaadhi beekaa warreen hadiisa haffazanii fi taqiyyuddiini isa diin keessatti rabbi sodaatu jechuudha. Taqiyyuddiin jechuun amma diin keessatti sodaa rabbii nama qabu. Baay'ee faarsemmaa namicha kana. Sheektichi dhugumaan nama cimaadha maasees. Taqiyyuddiin Abuu Muhammadin Abbaan Muhammadi kunyaan isaa Abdul Ghaniyyi maqaan isaa kan dhalootaa Abdul Ghaniyyi. Abdul Ghaniyyi bin Abdul Waahid bin Ali bin Turuur bin Raafi' bin Hasan bin Ja'far al-Maqdisiyyu warra Bayt al-Maqdisitti waamamu achi dhaloonni al-Jammaa'iliyyu jechuun Jammaa'ilitti kan dhalate jechuudha. Jammaa'il kun ganda bakka inni itti dhalate sanimmaa Diffatal Garbiyyaa Palestaayin keessaa bakka Diffatal Garbiyyaa jedhamtu sanii iddoon dhaloota saniinii moggaafame sanitti irkifame jechuudha. Summa Dimashqiyyu jechuun san booda immoo Damaskas yookiin magaalaa guddittii Suuriyaadha achi jiraate. Jammaa'ilitti Palestaayinitti dhalatee Suuriyatti gale jechuudha. As-Saalihiyyu achi keessaa ganda Saalih. Al-Hanbaliyyu mazhabaan ammaasiis warraa mazhaba Imaamu Ahmad hordofu jechuudha. Shaafi'iyyi, Hanbaliyyi, Hanafiyyi kana jechuun amma gaa fiqhii keessaa kami kan inni mazhaba keessaa kami kan inni hordofu jechuu san ibsa. Hanbaliyyi lama inni Hanbaliyyi al-madhabiidha jechuudha. Maasha Allah faaruudhaan qarxam godhe lama al-Imaamurraa kaasee hanga Abu Muhammad ga'utti jechuudha. Laqabuma isaati waama faaruu isaa agarsiisu jechuudha.
Abu Muhammadin ammoo kuniyaadha. Maqaa ulfinaati. Maqaan dhaloota Abdul Ghaniidha jechuudha. Naam. Maasha Allah. Amma duubaree maqaa isaa jennee saba isaatis jennee duuba hoo amma gaa warruma Palestaayinii jechuu barra. Mawliduhu iddoo dhaloota isaa bakka dhaloota isaa yookiin yeroo dhalootaa mawlid inni jedhu kuni zarfamimijiidha. Zarfamimijii jechuun preposition of time ta'ee preposition of place lamaaniifuu ni taha. Miim jalqabarraa qaba jechaadha. Mawliduhu yeroo dhalootaa fi iddoo dhaloota isaa jechuudha. Wulida ni dhalate inni sheekichi imaamtichi beekamaan kun Abdul Ghaniin kun sanata 41 bara 40 takkaa fi 500 amma 500 fi 40 takkaffaa jechuu akka lakkoofsa hijiraatitti hijiraarraa bara 500 fi 40 tokkoffaatti dhalatee jechuu warra duraatti barinnummaanuu amma jaarraa jahaffaa keessa jechuu bara jaarraa jahaffaa godaanuu ergamaa sanirraa kaafne gamana lakkoofnu jaarraa jahaffaa huwa inni kunii fi والشيخ الموفق شيخني موفق جرأم بك مسونيس للألاتني في عام براتو خيس الألاتن وهما إسال لمانو جيتشو عبد الغني في الموفق كنيسي ابن خالة دبري إلمان دبرات جيتشو إلمان هابو أوتي إسان كلمان دبري إلمان دبرات جرأم جيتشا ولدان الألاتن بجماعيلة بك جماعيل جرأم تتد الألاتن جيتشو ضفة الغربية سنقا أما afaan galaanaati waan taateef diffaa jedhaniin bakka san jechuun bakka amma Hamaas faan hedduutti waraana siidhaa leenjifattee ittiin beekamtu tana diffatal garbiyyaa saafara jechuun ni imaltaawe ilaa Bagdaada gara Bagdaaditti jechuun Bagdaadiin kun Iraaq huwa isaa fi wabnu khaalati duburiin isaa sunis jechuun ilmi haboo isaa sunis الشيخ الموفق شيخ الموفق إني جد مسنيس والمانو إمالتاون في أول سنة 61 جلقبة برا جاتمي تقفايج أما كان يجون وقوم خوران ما 41 من ألتشون دي دم تراني jalqaba waggaa 20 boodamma eega dhalootaatiga. Dhalootaanis bakka takka ama tokko jirru kun akkasuma maasis imaluudhaanis gara Bagdaad imaluudhaanis tokkuma bara 61ffaati jechuudha. 561ffaa fakaana yakhrujaani ma'an khawaliin bahanii fi ويذهب أحدهما في صحبة رفيقه tokkoon isaan lamaanii shariikummaa hiriyaasaa san keessa haala ta'een deemu wal jalaan hafan jechuudha. Ilaa darsihi gara barnootaa fi wasamaa'ihi barnoota san dhageeffatu jechuudha. Wakaana al-haafizu imaamtichi abbaan umdatul ahkaam kun Abdul Ghaniin kun ni ta'e meeyluhu jechuun fedhiin isaa إلى الحديث يجون جرى حديثات يجون ميلين إسا جلنا نسا جرى ستيجون فلنو نسا خان إني فلتو فدو حديثا والموفق مو موفق يريد الفقه فقه فدا يجون أما غرتي فلنا نساني غرغر بلا بكا فتفقه الحافظ حافظ تجسني فقيته وسمع الموفق معه الكثير يعني barnoota hedduu muwaffaqiin sun isuma waliin waa hedduu dhaggeeffate jechaadha.
amma jarri kun walirraa fayyadamaa deeman jechuudha. Amma eegaa sheekni Haafiz kun fedhiin isaa hawwiin isaa garami garaadii isaati. Muwaffaqammoo fiqii. Haafiztichi sunis fiqii obboleessa isaa fiqii durbii isaa kana isumarraa fiqii baratee fatafaqqaha jechuun nuuqa sanirra dhaabbatee hiriyaan isaa nama fiqii waan ta'eef fiqii hiriyuma kana irraa barate. Muwaffaqii isaa waliin ammaas saaxisoota hedduu dhaggeeffate jechaadha. Akkasi wal fayyadaa deeman. Min ahammi musannafaatihi kitaabota Haafiz Abdul Ghaniin kun qopheesse keessa irra ciccimooni kitaabota inni qopheessee jechuun musannafaat. Tasniifa, ta'aliifa akkas jedhamaa miti. Tasniifa jechuunis ta'aliifa sanii waliin tokkuma walitti qabu jechuudha. Kitaaba tokko qopheessuu barreessuu jechuudha. Mee kitaabota isaa keessaa ciccimoon al-misbaahu fi uyuuni al-ahadiithi sihaahi. Kitaaba kana jiru qabu. Al-misbaahu fi uyuuni al-ahadiithi as-sihaahi jedha. Ampoolii yookiinis ammoo ifa ija hadiisota qulqulluu keessatti ija isaa keessa ija hadiisota qulqulluu keessa ifaa jiru san kitaabtichi immoo maqaa kana jedhee moggaafate. Wal kamaalu fi macrifati rijaali kutubi asitta ammas kitaaba al kamaal jedhu qaba. Al kamaalu jechuun guutomina beekumsa dhiirota yookiin sheekan kitaabota jahanii. ونهاية المراد ماسيس نهاية المراد كتاب جامع قبل تمر فريدة ومحنة الإمام أحمد مقر إمام أحمد الرجاء كتاب مكس جري بالرئيس قبل والأحكام الكبرى والصغرى أحكامة غرغد رافي أحكامة عمدة الأحكام كتابنا هذا كتاب خير خنا الجمعة أحكام التي كان نيجي إنسان عمدة الأحكام كنا يقال أحكام جرى أمرين مانو حفظه قبلنا إسا هنجم تكوا حفظ شمددو كيستي من نساء هنجم تك وكان غزير الحفظ خني حفظ نساء دنوجج مد بركة حفظي في والإتقان يجوني وشمسك أبطون نساء غزير جتون أكم بر غربة جتو تبرم إسا حفظي نساء كم غربة شمسي واقبطون نساء تسماسيس مد غربة كثير العبادة باي إسا عبادة إسا بريد النساء وريعا جتوني ربي صداتا يوكين إف إيقتا جتو ورع جتون بر وانتو مثلا حلال تيتو حرامت نجيسا صداتني إرادة أبطو جتشات ماشيا ديما إني خطي على قانون السلف جتون سيرا سلفتوني لفخاية الرد ديما إني سلفتو تراتشن بو وكيل له إساني جامع إن رجلا قربان توكو يحلف بالطلاق والرخياني خجئي خطا أنك تحفظ 100,000 حديث أكأتي حديث خمر إبتوك حفظ ديجرت حفظ دو يو إني خنان تهين حديث خمر إبسان يو إني نفذين ما حفظنا ما خنا حديث سنيون تهين والرخياني خا جدي خطا قربان توكو أكمي حديث خمر إبحفظ ديجرت تاجر لي قامر فقال يجو نجد لو قال أكثر من ذلك ودو سنير هدو جئه سلا صدق أيتون دقوم دبته ودو حديث خما دبا أول حفظ جئه دقاهم صوبا متيجي أما كان يجوني حفظ سا إنو ما نرقاب هتلام فرت رقابه حافظته إسا حديث خما دبا أول حفظ جراجو إسا فرت رقابه جيجون dhugaa jirtu gaala faarsu ofis miti
if guddisuufis miti dhugaa jirtu hime. Amma gara hibsiitiin namni kun nama garba jechuudha. Galaanuma jechuudha. Burqaa wayiiti jechuudha innummaan ilmii keessatti hadiisa hafazuu keessatti Allahu akbar. Wafaatuhu du'asaa yoo laallume maata bimisra misratti du'e inni yawma al-ithnayni guyyaa isniinaa guyyaa wiixataati Gibsitti du'e ثالث عشر ربيع الأول سنة 600 برا هجرة راكلا كوس هجراتي وقا إبجها في وقا إبجها خيسة دوجيتشا ربيع الأول وياخد صدفة ويا إسنينا جمل ملكة عملته فرحمه الله ربي نساف رحمته قل رحمة واسعة رحمة بل أوتاته ربها رحمته في جي أما خنا خنبر رئيس إنيو ترجم له الذهبي في كتبه إمام الذهبي بكما لا كتاب نساء سير أعلام النبلاء خجو خيستي إني نبر رئيس في جراي جدا أكسم تاريخ الإسلامي خيستي تذكرة الوفازي خيستي ابن كثير الليني بداية في نهاية جدء كتاب بريس خيستي مفسر تجمع بكما ابن كثير تفسير سلفتوتا تنكبي كما تهي إنني سينا إسا خنا بريس جدء بداية في النهاية خيستي إمام السيوطي اللي لما طبقات الفازي كتاب جدء بريس خيستي سينا بريس وغيره من نموني براتي سجرو إسين توني سينا قباب تودا يجمع سنيفو خنا فكاتا سينا سا قبابناني ما شاء الله أما دوبا مقدمة المؤلف درسة يوكينيسي درسة يجون أما فكينيا وان كتابة دورة بريكم يوكين introduction سجل سنو أنا أبيتش كتابة خنا قب إيسي بريسان كتابة درسة إني بريسي يجو درسي إني بريسي مال جرمي هيجي يوكين فولا خدا أفرف عرتي بسم الله الرحمن الرحيم مكا ربي أكا مررفتا أكا الرحمة قد آتيتين كراتي تينيا إيقالا جد قال الشيخ الحافظ جد مكا مصنفين مؤلفين أبيتش كتابة خنا قب إيسيكم بسم الله الرحمن الرحيم خنا يرو بريتو إني مكا ربي أكا مررفتا رحمة قد آتيتين بريسا جيتشو دقاي إساف بريتو نوفمو قرو قال الشيخ شيخ نجي الحافظ إني حافظ تيسون إني حديثو تدنوها فريسوني يودكات حديث خمر إبا تقي الدين دين كيست خانسو ربك أبو محمد إني مكان أفنسا أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور المقدسي والربيت المقدسي رحمه الله تعالى ربي رحمته قل في نجي مال جئمي يوجد الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأطهار والأخيار أكنجد الحمد لله فارون بوتوته خان ربيتي يوكي فارون هندي ربي افتهد الملك الجباري الملك جتون إسا موتيته موتي هريان كم خاني موتم من ساقوتو الجباري جتوني إني caccabsaa yookiin ammoo jabbaar jechuun isa jabaabiraa warreen diktaataroota san hundaa'u injifatu jecha alwaahid alqahhaar tokkicha kophumu weessan
kan gitan qabne khayriyaan qabne san faaruun hundinuu isaaf tahaadha wa ashhadu ragaan baha arraba kiyyaan qalbii tiyyaanis nin dhugoomsa humna tiyyaanis hojjedheen agarsiisa allaa ilaaha illa allahu annahu jechu allaa ilaaha aniin tuni sukuuna turte saakinaa turte laamii keessatti idgaama godhamnaani bakka kanatti shaddii taate anna laa ilaaha illa allahu jedhu allaa jenna laama alla shaddii taqabdu laami malee nuuni mi wa ashhadu annahu jechuudha maramala an mukhaffafatu min athaqila annahu turte duraan jechu wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu nuskaan pdf tuni anna laa ilaaha illa allahu jetti akkanan jaamu sheemi sirrii miti kun wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu dhugaan gabbaramaan allaha malee jiruu ragaan baha وحده توكيشالتين إني منفردا جج لا شريك له خن هريان قبل خن جتن قبل علتين وحده راوني بيكما لا شريك له جملة لا تنوني بود في تف مالي جملة تفسيرية وحده مثلا هي خوفي رب السماوات والأرض قفتا سمي تربني في لفا وما بينهما قفتوان جدو إسان لماني خانتي سنججو يوكي نمو رب السماوات والأرض إسا سمي تربني في لفأومه وما بينهما جدوان جدو إسان لماني العزيز إنجفتا الغفار أكان قبروتسا ممنتوتا في أرارما إسا تيسان dhugaan gabbaramaan isa malee hin jiru ragaan baa jechuudha. Wa ashhadu ragaan baamaas anna Muhammadan nabi Muhammad abduhu gabricha rabbii sanii ta'uu fi wa rasuuluhu ergamaa isaa kan inni risaalaa isaa ergaa isaatti kennatee gara ummataatti ergate ta'uu ragaan baa al-Mustafaa al-Mukhtaar filatamaa inni kan ta'e jechuudha. Mustafaa fi Mukhtaar hiikni tokkuma filatamaa rabbiitti isa file jechuudha. اسم المفعول قامهم مختار فلتما مصطفى فلتما ولنجبيت فده صلى الله عليه وعلى آله صلى الله ربي الرحمة أبوك عليه نبي محمد الرتيفي ماتي سارتيس وصحبه صحابة ساني الرتيس على طهاري كل إسان كتان والأخيار جيجون فلتما إسان كتان جيجان إيغا خانا جئ أما بعد جئ قالات ديبي أما بعد أما بود جد أما بعد تن كلمة يؤتى بها عند إرادة الانتقال من أسلوب إلى أسلوب آخر جان بريسان هندنوه يوكي قرسان كلمة جتش أما بعد خانا والنفدو في استايلها سوا تقرى غير استايلها سوا وان ديمو في إبسة شوراتي وقا قرسانيتي ديبؤو أما بعدو فيدما يجارا أما بعدو نما بعدان سلا مال تري ظرفي ظرف المكان يوكي ظرف المكان ظرف الزمان بكا خنا ورنقة ميوان جرو دالتين دما ترد إيخا ظرف الزمان يوكي ظرف المكان استو منصوب جري نصبي ديسي ومنصوب تو ديسي دما توني أسي وانقتمي جريتشو مال جتشو تري أما بعد جتشون أي بعد ما تقدم أي قوان دبريتي ما تقدم الألام من البسملة والحمدلة والصلاة والسلام على من ذكر أي بسم الله دبني الحمد لله دبني نموت دبت مرت سنجا في رحمة أبوفني جتشو أما دوبا يرو غريب الرئيسان غريب يوكي قرسان غريب وبعد جد وبعد واويس فيدم أما في وبعد خميتي ترسري لري أما الآتي تأصلي دا وبعدوني أما مثلا رابك بوتي رفتي واواتين جتشو أما كنوه أصلي أكم تري كمهما يكن من شيء جتشا إيقوان أرقميتي جتشو ما
نعم تنفو وبعدو نيسي أم واوتين أم مرة بكبوته شيخنا أنتوكم إجوان دبريتي جتشم yeroo baay'ee qabiyyee wanta kana dura darbuu qabu bismillaan jiraatee alhamdulillaan jiraatee salaataa fi salaamninis jiraatee yaada sadeen kana booda dhufa jechaadha. Amma immoo asitti shahaadaallee itti dabaledha amma. Dhumaa rakkina hin qabu. Ammaa ba'adu jechuun amma booda jechuma gaa. Egaa waan dabreeti fa'inna ba'ada ikhwaanii yaada kiyyaan ibsadha waan hin manaa bahee fi introdaakshina qofaa miti jechuudha. فإن بعد إخواني قرين أبوليين كيا سألني نقافتني اختصار جملة هنقتك قبابسو في أحاديث الأحكام حديثة أحكام أدى في كيسا قبان هنقته تكو قبابسو مما اتفق عليه الإمامان وان إمام ملمان هيدريلين تيسا لمان إذا تولي قلن إنيو في إنيو أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري أما أبو عبد الله أبان عبد الله محمد بن إسماعيل كان جرب بخاري سنججو محمد بن إسماعيل أبو عبد الله لما كنيات مكاول فينات مكان دلوتا محمد بن إسماعيل بن إبراهيم محمد إسماعيل إبراهيم سن البخاري بكير دلوتا سا بخاري استخانته يجا خرراشي أخنا ميري ونقول بخاري استبيتي جرمتو jirti jechuudha. Harummaa Albaaniin faayidaa dhalatan kana ومسلم بن الحجاج إمام لمان جنون بخاري في مسلم يجار ومسلم بن الحجاج مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري ورق قشيري قصا النيسابوري بكر الأوتسا نيسابور جيجار ني جيجو خوني أما نيسابوريني جيجلا مرة ولدت رفجران ني جيجوني magaalaa jechuu yoo ta'u, saabuur jechuun ammoo gobeensa yookiin shomboqqoo jechuudhaan magaalaa santu dura shomboqqoo yookiinis gobeensaan jaaramte waan ta'eef saniif Neysaabuur jedhaniin iyyan. Amma imaamman lamaan kana jechuu Muhammad bin Ismaa'ilii fi Muslim bin Hajjaaj bin Muslim kana wanta isaan lamaan irratti walii galan san hadiisota ahkaamota keessaa qaban kan isaan lamaan irratti walii galan. Akkaani gabaabsee barreessu na gaafannaaniin fa'ajabtuhuu jedhe gala akkana lafaa ka'e hin barreessin. Isaafin deebisaa kenne ilaa so'aalii gara gaafii isaa san deebisuttiin seenee rajaa al-manfa'ati bihi waan saniin faayidaan dhuftu jirti kajeeleeti jechuudha. Rajaa jechuun maf'uul li ajlihi sababa maaliif jechuudha kajeeluu fi al-manfa'ati bihi إسان فإذا ندفتي وان بريسنين وأسأل الله ربي كرمه أن ينفعنا به كتاب مسنين نفيد ومن كتبه نما إسا بريس اللي أو سمعه يوكي كإسا أجي اللي خير أجيفة اللي جتشود أما نما ميك أف دعاء يقول أو قرأه يوكي كإسا قرأ اللي أو حفظه يوكي كإسا حفظه أو نظر فيه سنقفها من ماسس كانوا كتاب مخيّ خنا وبني لعلي اللي جتشود خيسا لالي يجون أما بني كسيت خيسا ساخنا لالي مطال ويجعله كتابا سنقول خالصا قل قد أنكر لوجهه الكريم فول ربي أرجاته سنيتي قل يجو كريم يروجرا هو الذي يعطي النوال قبل السؤال إذا خنا نما خنو نمت أرجومو ودو أبيشن غافا نيجو oduu abbichiin kadhanne kanuma sirraa beekee si kennu santu kariim jedhama jechaadha. Arjaa baleessa jedhaniin gaa muujiban jechuun argamsiisaa lil fawzii milkii kan argamsiisu godhu ladeehi jechuun rabbi biratti kan milkii argamsiisu fi jannaatin na'iim jannatoota qananiisan keessatti milkaa'uusan fa'innahu hasbunaa inni Allahni gayaa keenya ونعم الوكيل إني نترتي إركنوات اللي جتشو علمه كل إليه أمور الخلائق إذا أمرين أممهم داته جرسات تركف مسوات اللي يوكي ونعم الوكيل تركتما سوات اللي جتشو
أما مقدمة المؤلف خنا بكين رافود يجد أما أبان نسختنا تيسير العلامة تيسير العلام كتاب جدا وشري كتاب خنا سنترايم فود إيبر رئيس يجد أما ولم أشر إلى شيء من الخلاف بينها غراغرما جدو مقدمات نيتي في تنا فالان جيرو بكيت ولا بوانا كنا وانجو إن أخيخني وبين النسخ الأخرى ما سيسي قصوت كتاب خنا كوبي إسا خمبراتي لجدو غراغرما إني قبو إني منيجي إغاما أبتش كتابا ما شاء الله أما قاولوا ما قالت هو درسي أبان كتابا خاي خانا فكاتا يجمع سببين أن التلفاق بريسي بوليين كياتي تغرين ساني نغافتي أتنا مختاو بيخو تنيفو حديثة ما أحكامته كيسا قبن خبخاري المسلمين كيسا قرمن أكست نوبريس يعني نغافنان أكست ديبسا سنكن في وخرخنانيس فايدان بفتي جدي آدي كسم ما سيسي رقما ونين أن سخرتو كتاب مخنا نفيدي نما إسا بريس اللي خيسا خنا رقيفة اللي يوكي قرأ اللي يوكي كان حفظ اللي سنقفا من خباني لالي akkas godhu rabbii kiyyaan gaafadha jechuun jira. Waan isaan kadhatan kana egaa rabbiin bakka naa ga'u fi nuttis warruma baratuudhaan bannee ilaaluu kanaan itti milkaa'u rabbi nu haa godhu. Darsii teenya taarraan tanaa asumatti dhaabna. Allahumma callimna ilman yanfacuna wanfacna bima callamtana yaa arhamar raaximiin. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم.